nagaa jirtu baga nagaa taatan barnoota keenya torbee darbee keessatti ittisoowwan karaa lamaan wal qabsiisuu akka dandeenyu ittisoowwan sunis ittisoo daandii sirrii fi ittisoo daandii paralelii ta'uusaa dabalataan ittisoon daandii sirrii keessatti yoo wal qabsiisnu ittiin dimshaashaa ida'ama tokkoon tokko ittisa walii galaati jechuudha. Kana malees kaarentiin tokko tokko ittisa keessa yaa'u wal qixa ta'uusaa voolteejii walii galaa ida'ama tokkoon tokko voolteejii ittisa keessa jiru ta'uusaa barannee turre. Kanaaf barnoota keenya torbee darbee keessatti gaaffii tokko isinii kenneen ture. Gaaffiin sunis ittisoowwan sadii tokko omeegaa sadii omeegaa fi afur omeegaa ta'an daandii sirriin wal qabsiifamaniiru. Voolteejii madda caalmaa kuufamaa isaa 24 yoo ta'e A ittisa dimshaashaa yookaan immoo R tootaalii kan jedhu B kaarentii dimshaashaa barbaadi kan jedhu ture. Kanaafuu kennamni keenya raa tokkoffaan R1 tokko omeegaa R2 sadii omeegaa R3 immoo afur omeegaadha. Kanaafuu barattoota ittisoowwan daandii sirrii keessatti I tootaaliin wal qixataa I tokkoffaa wal qixa I lammaffaa wal qixa I sadaffaa ta'uusaa dabalataan V tootaal yookaan immoo caalmaan kuufamaa walii galaa V tokkoffaa ida'uu V lammaffaa ida'uu V sadaffaa ta'uusaa barannee turre. Ittisoo dimshaashaa R tootaaliin R'tiin wal qixa R tokkoffaa ida'uu R lammaffaa ida'uu R sadaffaa. Kanaaf foormulaan keenya ittisoowwan sadii akkaataa fakkii kanarraa ilaaltanitti R tokkoffaa R lammaffaa R sadaffaa kaarentiin tokko tokko ittisoowwan keessa darbuu wal qixadha jechuudha. Wal qixa. Voolteejiin ida'amni voolteejii inni kun voolteejiin 24 vooltii yoo ta'e R tokkoffaan tokko omeegaa R lammaffaan sadii omeegaa R sadaffaan immoo afur omeegaadha. Argitanii barattoota ittisoowwan daandii sirriin yoo wal qabsiisnu ittisoowwan walii galasaa ida'ama ittisoowwan tokkoon tokko yookaan baay'ina sana jiraniiti jechuudha. Kanaaf R barbaadamni keenya R tootaaliin keenya meeqa? R'tti baan immoo E yookaan immoo kaarentiin keenya meeqa? Furmaan isaa R tootaalii akkuma foormulaa ittisa daandii sirrii wal qabsiisuu keessatti ilaalle R tootaaliin wal qixata tokko omeegaa ida'uu sadii ida'uu afur omeegaan wal qixa 8 omeegaa ta'a. Maal arganne? R tootaalii arganneerra jechuudha. R tootaalii arganneerra. Kaarentiin meeqa ta'a? Kaarentiin seera oomirraa R'n wal qixataa V irra irraa kaarentii yoo barbaannu kaarentiin keenya V'n E wal qixataa V irra maal ta'a jechuudha? R ta'a. Kanaafuu bakka sana buusuudha. V'n keenya meeqa? V'n 24 voolteejiidha. 24 voolteejii kaarentii waliigala keenya 8 omeegaa 24 vooltii hiruu 8 omeegaan 3 ampeerii ta'a. Kanaafuu 1 volt over 1 omeegaan wal qixa ta'a 1 ampeeriidha jechuudha karaa biraatiin. Kanaafuu barattoota kaarentii waliigalaa R I tootaaliin daandii kana keessa daandii sirrii keessa yaa'u meeqadha jechuudha? 3 ampeeriidha. Kanaaf barnoota keenya torbee darbee kana isinis irra deddeebitanii akka shaakaltan abdii qabna jechuudha. Barnoota keenya har'aa keessatti
barnoota keenya irraa keessatti ittisoowwan daandii paralleeliidhaan wal qabsiisuu ilaalla jechuudha. Barattoota ittisoowwan daandii paralleelii wal qabsiisuu yoo jennu daandiin elektirikii damee 2 fi 2 ol qabaata jechuudha. Daandii maalii keessatti? Daandii paralleelii keessatti. Daandii paralleelii yookaan immoo daandii maal jennee waamna? Daandii waltarree jennee waamna. Daandii waltarree. Daandii waltarree. Kanaafuu daandii waltarree ittisoowwan 2 wal cinaa 2 fi 2 ol ta'an ittisoowwan 2 wal cinaa yookaan immoo wal maddii kaa'amanii fiixeewwan isaanii akka wal qabatan si'a taasifaman jechuudha. Yeroo ittisoowwan 2 fi 2 ol wal cinaa ta'anii yookaan immoo wal maddii kaa'amanii daandii keessatti daandii elektirikii keessatti wal qabatan ittisoowwan sun daandii paralaliin wal qabataniiru jenna. Kanaafuu fakkii armaan gadii ilaala. Fakkii armaan gadii kanarraa ittisoowwan aan, baa, caa, daa hanga eetti kan jiran ittisoowwan daandii paralelii wal qabatan jechuudha. Daandii paralelii wal qabatan. Akkuma fakkii kanarraa argitan kaarentiin kan walii galaa kaarentii walii galaa daandii kana keessa yaa'u arwaanii ittisa tokkoffaaf, ittisa lammaffaaf, ittisa sadaffaaf kan rabsamudha jechuudha. Argaa jirtu barattoota. Kanaafuu kaarentiin aayiin walii galaa aayiin kaarentiin yoo jiraat aayi tootaaliin kan walii gala kanaa arwaanii kan keessatti coomu aayiwaan arrituu aayituu R3 I3. Fakkii kanarraa akka waa baay'ee hubattan abdii qaba. Kanaafuu baarratti olaaltan baarratti daandiin kun DC current series parallel kan jedhu iddoo kanatti olaaltan R1 R2 daandii parallel wal qabatan. R3 R4 R5 nis daandii parallel wal qabatan. Dhumarratti R1 fi R2 erga hojjennee R3, R4, R5 erga hojjennee booda bakka tokkotti gara daandii tokkotti finna jechuudha. R1, R2, R3, R4 kun kan daandii sirriidhaan straight line kan ta'e sana gara kamitti fiduudha jechuudha? Gara daandii parallelitti fiduu danda'uudha jechuudha. Gara daandii parallelitti fiduu danda'uudha. Caarratti yoo fudhattan R1 fi R2 daandii maaliitiin damee garaa garaa qabu jechuudha branchid. Barnoota torbee darbee keessatti luuppii jechuun daandii cufamaa yookaan marsaa kaarentiin keessa yaa'u kamiyyuu ta'uusaa barannee turre. Kanaafuu naannoo kanatti jaankishinii yookaan damee kaarentiin itti rabsamudha qabaataa jechuudha. Daandii maalii keessatti? Daandii paralelii keessatti. Kana hojjennu asirraas eerraa soo fudhattan kaarentoonni keenya aayi tokkoffaa, aayi lammaffaa, aayi sadaffaa akkuma fakkii armaan oliirraa ilaaltan jechuudha. Daandii paralelii keessatti maaltu wal qixa ta'a? Daandii paralelii keessatti volteejii waliigalaa yookaan V tootaaliin fi volteejicha daandii keessa yaa'an qixa kamittiyyuu wal qixadha jechuudha. Kana jechuun Vtiin wal qixa ta'a, V1 wal qixa ta'a, V2 wal qixa ta'a, V3 hanga baa'inni caalmaan kuufamaa yookaan hamma baa'inni ittisoon keenya jiran sanaa kan addaan baafannu jechuudha. Daandii sirrii keessatti garuu akkuma barnoota keenya keessatti ilaalle daandii sirrii keessatti V tootaaliin ida'ama tokko tokko kan walii galaati. Daandii kana keessatti daandii paralelii keessatti kaarentiin bishaashaa ida'ama kaarentii qixa ittisoowwanii jiraniin wal qixa jechuudha. Aayi tootaaliin wal qixataa I tokkoffaa ida'uu I lammaffaa ida'uu I sadaffaa jechuudha. Ittisoo akkamittiin barbaanna? Ittisoo daandii sirrii keessatti arri tootaaliin ida'ama tokko tokko isaaniiti jenneerra. Daandii paralelii keessatti fuggisoon ittisoo dimshaashaa ida'ama fuggisoo tokkoon tokko ittisoowwaniiti jechuudha. Ida'ama maalii? Ida'ama ittisoo dimshaashaa fuggisoo tokko tokko kan ittisoowwaniiti jechuudha. Fakkeenya armaan gadii irraa ittisoowwan 2 9 omeegaa fi 18 omeegaan
baatirii 24 wajjin daandii wal tarreen daandii tarreen wal qabataniiru. Kana yoo jennu daandii paralaliin wal qabataniiru jechuudha. Kanaafuu A ittisa dimshaashaa, B kaarentii dimshaashaa. Barattoota duraan dursitanii yeroo hojjettan kennama keessan adda baafachuu qabdu. Kennamni keenya arrii tokkoffaan 9 omeegaa, arrii lammaffaan 18 omeegaa. V'n immoo V'n keenya vaan wal qixataa 24 volteejii. Volt. Kanaaf raatiin yookaan ittinni kan walii gala keenya daandii paralii keessatti foormulaa an armaan dura isin agarsiiseen hojjenna. Raa tootaaliin raa tokkoffaa baay'isuu raa lammaffaa irra raa tokkoffaa ida'uu raa lammaffaa. Kanaafuu 9 baay'isuu 18 9 baay'isuu 18 omeegaa irra 9 ida'uu 18 omeegaa. Omeegaa. Kanaaf arri tootaaliin keenya meeqa ta'a? 6 omeegaa ta'a. 6 omeegaa ta'a. Baan I tootaaliin yookaan immoo kaarentii walii gara seera ohoomii fayyadamne I tootaaliin wal qixataa V tootaalii irra R tootaalii. V irra R tootaalii. V tootaaliin daandii paralii keessatti vaa tokkoffaa fi vaa lammaffaa akkasumas immoo V'tiin yookaan vaan dimshaashaa kan walii galasaa wal qixa waan ta'eef kanaafuu 24 hiruu 6 meeqa ta'a? 4 ampeerii ta'a. 4 ampeerii ta'a. Gaaffii kana ilaala. Gabatee kana gaafa ilaaltan arri tootaal arri waan raa tokkoffaa raa lammaffaa raa sadaffaa. Arri tootaaliinsaa 9. Kana hojjennu raa tokkoffaa keessatti iin yookaan immoo volteejiin 9, kaarentiin 0.9, arriin kan tokko isaa arriin 10 kaa yoo jennu maal jechuudha? Kiiloo jechuudha. 10 aangoo poozitiiva 3 jechuudha. Kanaafuu arri tootaaliin keenya I tootaal yookaan immoo V tootaalii kan walii gala sanaa hiruu I tootaalii kan walii galaati. V tootaaliin daandii paralii keessatti tokko volteejii ittisoowwan keessatti cobu waliin wal qixa waan ta'eef I tootaaliin keenya 0.9 ida'uu 4.5 ida'uu 9. M jechuun miilii jechuudha. Miilii ida'uu wal qixa meeqa ta'a? 14.4 miilii ampeer. Miilii ampeer. Arriin keenya kan walii galasa tokko lama kan arfansaa yookaan kan sadansaa 10 kiiloo omeegaa 2 kiiloo omeegaa 1 kiiloo omeegaa meeqa ta'a? 625 ohoomii ta'a jechuudha. Kanaaf arri tootaaliin keenya I tootaal yookaan V tootaaliin keenya 9 voltii irra 14.4 miilii ampeer. Kana yoo hojjettani kaalkuleeshiniidhaan kaalkuleetara keessanii fayyadamtanii gaafa hojjettan 625 omeegaa ta'a jechuudha. Omeegaa ta'a jechuudha. Kanaaf barattoota daandii paralii keessatti ittisin dimshaashaa ida'ama tokko fuggisoo ittisoowwanii ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Gaaffii kana beesin hojjedha. Ittisoowwan 3 tokkoon isaanii 6 omeegaa ta'an daandii wal tarreen wal qabataniiru. Ittisoowwan kun 10 voltiitti yoo hidhaman A ittisa dimshaashaa, B kaarentii dimshaashaa, C kaarentii tokko isaanii keessa yaa'u barbaadi. Daqiiqaa tokko fayyadama.
barattoota hojjettanii kanaafuu tokko tokkoon ittisoowwanii jaa omeegaadha jechuudha. Arrii tokkoffaan, arrii lammaffaan, arrii sadaffaan, raa tokkoffaan walqixataa raa lammaffaa walqixataa raa sadaffaa meeqa ta'a jechuudha? jaa omeegaa ta'a. Warri kun daandii maalii wal qabatanii? Daandii paraleelaa wal qabataniiru. Kanaaf tokko tokko isaanii gaafa hojjettan akka armaan gadiitti ta'a. Kennamni arrii tokkoffaan jaa omeegaa, arrii lammaffaanis jaa omeegaa, arrii sadaffaanis jaa omeegaa. Viin keenya meeqa? Vii tootaaliin 10 vooltii. Barbaadamni keenya arratti arrii tootaaliidha. Arrii tootaalii akkamitti hojjennaa? Akkaataa sila isin agarsiisan yookaan immoo ida'ama fuggisoo tokko ittisoowwanii walitti hidhuudhaan argattu jechuudha. Kanaaf tokko irra raataa walqixa tokko irra tokkoffaa hidhuu, tokko irra lammaffaa hidhuu, tokko irra sadaffaa. Arrii tootaaliin keenya meeqa ta'a? Tokko irra arriitiin kan walii galasaa tokko irra jaa omeegaa hidhuu, tokko irra jaa omeegaa hidhuu, tokko irra jaa omeegaan 3 irra jaa omeegaa ta'a. Isheen kun asitti maaltu jira jechuudha? Iddoo kanatti tokko irra arriitii jechuudha. Kanaafuu 3 irra jaa tokko irra arriitiin walqixa ta'a. 3 tokko irra 2 omeegaa jechuun maal jechuudha? Yoo qaxxaamura baay'istan tokko baay'isuu 2 omeegaan 2 omeegaa walqixa ta'a arriitii. Kanaafuu ittisni kan walii galaa daandii paraleelii keessatti 2 omeegaa ta'a jechuudha. 2 omeegaa ta'a. Kaarentii waliigalaa yookaan immoo aayitiin keenya immoo akkamitti hojjenna? Voolteejiin keenya beekamaadha. Daandii paraleelii keessatti voolteejiin vii tootaaliin walqixataa vaa tokkoffaa, walqixa vaa lammaffaa, walqixa vaa sadaffaa ta'uu hin dagatiina. Kanaaf aayi tootaaliin vii tootaal irra arri tootaalii keenya arganne irraa meeqa arganne? 2 omeegaa arganne. Kanaaf bakka buusudha. Vii tootaaliin keenya yookaan kennamni caalmaa kubbama keenyaa 10 vooltii irra 2 omeegaa 10 hiruu 2 meeqa ta'a? 5 ampeerii ta'a jechuudha. Barattoota foormulaa kanarraa 1 volt 1 vooltii irra 1 omeegaan walqixa ta'a 1 ampeerii ta'uusaa hin dagatina. 1 ampeerii ta'uusaa hin dagatina. Tokko vooltiin irra 1 omeegaan walqixa ta'a 1 ampeerii ta'uusaa hin dagatina. Kaarentii tokko tokko arri waanii keessaa, arri 2 keessaa akkasumas immoo arri 3 keessaa haa ilaallu. Ittisoowwan I1 walqixa ta'a I2 walqixa ta'a I3 sababiin isaas ittisoowwan hundi isaanii walqixa jechuudha. Ittisoowwan hundi isaanii walqixa jechuudha. I1 meeqa akka ta'e sababiin isaa I1 walqixa I2 walqixa I3 sababiin inni ta'eef ittisoon keenya kan jalqabaa R1 keenya 6, R2 keenya 6, R3 keenya 6 waan ta'eef tokkoon tokkoon kaarentii ittisoo keessa yaa'anis walqixa jechuudha. Mee haa ilaallu. Kanaafuu I1 V1 irra R1. I1 E tokkoffaan yookaan kaarentii tokkoffaan walqixa ta'a V1 irra R1. Viin tokkoffaan keenyi kan walii galaa faana walqixa waan ta'eef 10 vooltii irra R'n keenya 6 omeegaa. Kanaafuu 10 6 foortan meeqa ta'a? 5 irra sadaffaa maal volt hiruu ohom jechuun maalidha? Ampeerii. Kanaafuu E tokkoffaan walqixa vaa tokkoffaa irra arrii tokkoffaa, vaa tokkoffaan vaa lammaffaa, vaa sadaffaa fi vaa dimshaashaa faana walqixa waan ta'eef 10 vooltii irra 6 omeegaan 5 irra 3 ampeerii ta'a jechuudha. 5 irra 3 ampeerii ta'a. E lammaffaan immoo walqixa vaa lammaffaa irra raa lammaffaa
vaa lammaffaan keenya 10 voltii irra 6 omeegaa. Kunis meeqa ta'a? 5 irra sadaffaa ampeerii ta'a jechuudha. 5 irra sadaffaa ampeerii ta'a. Kanaafuu barattoota ayi tokkoffaan walqixataa ayi lammaffaa walqixa ayi sadaffaa kan ta'e sababii ittisoowwan sadanuu arrii tokkoffaa arrii lammaffaa fi arrii sadaffaan gatii walqixaa waan qabaataniif jechuudha. Waan qabaataniif jechuudha. Barattoota daandii ittisoowwan daandii sirrii fi daandii paraleedhaan foormulaa isaanii adda baafattanii jirtu? Adda baafannaan gaariidha. Kanaafuu ayi tootaaliin walqixa ayi tokkoffaa ida'uu ayi lammaffaa ida'uu ayi sadaffaa daandii maalii keessatti? Daandii paralelii keessatti. Kanaaf ayi tootaaliin keenya ayi tokkoffaa ida'uu ayi lammaffaa ida'uu ayi sadaffaan 5 irra 3 ida'uu 5 irra 3 ida'uu 5 irra 3. Inni kun kan walii galaa maalidha jechuudha? Foormulaa keenya ampeeriidhaan ilaalla jechuudha. Kanaafuu ayi tootaaliin keenya meeqa ta'a jechuudha? 5 ampeerii ta'a jechuudha. Ayi tootaaliin keenya 5 ampeerii ta'a jechuudha. Kanaaf hubachiisa daandii paralelii keessatti ittisni dimshaashaa yeroo hundaa ittisa isa xinnaa gadi. Kana jechuun daandii paralelii keessatti arri tootaaliin yeroo hundumaa irra xiqqaa ittisoowwan arri tootaaliin walqixataa arri tootaaliin irra xiqqaa ittisoowwan isa jiran keessaa daandii paralelii wal qabatan keessaa xiqqaadhaan gadi jechuudha. Tokko isaatii waan arri isa xiqqaa daandii maalii keessatti? Daandii paralelii keessatti ittisni dimshaashaa yeroo hundaa ittisa isa xinnaa gadi ta'a. Daandii sirrii keessatti garuu arri tootaaliin ida'ama tokko ittisoowwanii waan ta'eedhaaf arri tootaaliin irra guddaa ittisa arrii isa xiqqaa ida'uu isa guddaa. Kana wajennu arri waan ida'uu arri sirii ida'amni kana walitti ida'amee irra guddaa kan tokko isaatii arrii tokko ida'uu arrii lama ida'uu arrii sadii ta'a jechuudha. Barattoota isinii galeera. Kanaafuu foormulaa kaarentii akkasumas voolteejii ittisa keessatti akkamitti akka wal qabachuu danda'an tokkoon beekuun barbaachisaadha. Mata duree inni biraa anniisaa fi aangoo elektirikii akkamitti herreeguu dandeenya? Mana keenya keessatti meeshaalee elektirikii baay'ee gara akaakuuwwan anniisaa birootti jijjiiruuf nu fayyadanidha jechuudha. Nu fayyadan ni jiru. Meeshaaleen garaagaraa akaakuu anniisaa tokkorraa gara akaakuu anniisaa biraatti kan nu fayyadan jiru. Fakkeenyaaf tirikaan harkaa anniisaa elektirikii gara anniisaa ifaatti, istooviin anniisaa elektirikii gara anniisaa ho'aatti, motorri anniisaa elektirikii gara anniisaa sochiittii fi hamma anniisaa meeshaalee elektirikii fayyadaman yeroo irratti hundaa'ee safarama. Hammi anniisaa meeshaalee elektirikiitti fayyadaman yeroo irratti hundaa'ee kan safaramudha jechuudha. Kanaafuu waa'ee hamma anniisaa tokkoon sekoondii keessa daddarbee beekuun barbaachisaadha. Hammam humna elektirikiitti fayyadamne kan jedhu tokko yeroo sana keessatti hammam akka fayyadamne beekuun barbaachisaadha jechuudha. Anniisaan yeroo yuunitii tokko keessatti daddarbe kun maal jedhama? Aangoo jedhamee beekama. Anniisaan yeroo yuunitii tokko keessatti darbe maal jedhamee beekama? Aangoo jedhamee beekama. Barattoota aangoon anniisaa daddarbe hiruu yerootti fudhate. Kana jechuun paawun walqixataa E irra taa jechuudha. E yoo jennu voolteejii yookaan immoo anniisaa kenname inerjii. Iin immoo qaxxaamuroo baay'istan paa baay'isu ta'a jechuudha. Yuunitii waaltawaan aangoo waattiidha. Yuunitii waaltawaan aangoo maalidha? Waattiidha. Kanaafuu 1 waats tokko waattiin walqixataa tokko juulii irra tokko sekendiidha.
Kanaafuu yuunitii kanas hin dagatina. Yuunitii waaltawaan aangoo waatti ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Aangoon elektirikii baay'ataa voolteejii fi kaarentii elektirikiiti. Paan walqixataa vaa baay'isu iidha. Seera oomirraa vaan immoo maal ta'a? Raa baay'isu ii ta'a. Kanaafuu paan iddoo vaa kanaa yookaan iddoo vaa kanaa r times e yoo buusne r times i r i square garuu i immoo seera oomirraa maal ta'a? v over r ta'a jechuudha. v over r ta'a. Seera oomirraa i is equal to v over r. v over r. Kanaafuu yoo bakka buusnu paan walqixataa raa cuftuu keessatti v square vaa irra raa square jechuudha. vaa irra raa square jechuudha. Kanaafuu inni kun maal ta'a? raa baay'isuu vaa square irra raa baay'isuu raa jechuun raan raatiin baddi. Maal ta'a? vaa square paan walqixataa vaa square irra raa ta'a jechuudha. Kanaafuu barattoota baroota keenya irraa keessatti ittisoowwan akkamittiin daandii paralelii keessatti kan walii galasaa herreeguu akka dandeenyu foormulaa shallagamoos barannee jirra. Kana jechuun maal jechuudha? Ittisoowwan arri tootaaliin ida'ama fuggisoowwan tokko ittisawwaniiti jechuudha. Kaaree voolteejiin immoo daandii paralelii keessatti viitiin walqixataa vaa tokkoffaa walqixa vaa lammaffaa walqixa vaa sadaffaa ta'uusaa fi kaarentii waliigalaa ida'ama tokko kaarentii ittisa keessatti daddarbanii ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Fakkeenya shallagamoo armaan gadii ilaala. Balbiin tokko annisaa 1500 juulii yeroo 25 yoo fayyadame aangoon balbii kanaa meeqa ta'a? Kanaafuu i qabnaa, annisaa qabnaa, yeroo qabnaa, foormulaa kana galchuun fayyadamuudha. Paan walqixataa i yookaan immoo a irra ta'a. Kanaaf 1500 juulii irra 25 sekendii walqixa 60 waatti yookaan immoo 60 juul per second ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Lammaffaa balbii elektirikii tokko irratti mallattoo 220 vooltii 60 waatti ittiin barreeffameera. Hiikkaan barreeffamoota kanaa maali? Balbichi madda 220 yommuu wal qabsiifamu kaarentiin uumamu hammami? Ittisa filaamentii balbichaa hammam ta'a? Kanaafuu deebiin 220 vooltii jechuun voolteejii balbichi ittiin wal quunnamuu danda'u jechuudha. 60 waattii jechuun immoo aangoodha jechuudha. 60 waattii jechuun waattiidha yookaan immoo 60 waattii jechuun aangoo ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Kanaafuu barnoota keenya halluuwwan kooddii bifaa hanga jedhutti hanga wal agarutti nagaan nu tura.